Godina qeellan wallaggaatti marii hawaasaa sadarkaa godinaa magaalaa Dambidoollootti taa'amee jira. Barreeffamni maree kanaaf qophaa'es karaa hoogganaa biiroo bulchiisaaf nageenya Oromiyaa obbo Shaafii Huseeniin dhiyaatee ibsi ballaatti kennameera. Hirmaattonni marichaa akka jedhanitti rakkoo nageenyaa irraan kan ka'e hojii misoomaa keenya akkaataa barbaannetti hojjetachuu waan hin dandeenyeef hojii nageenyaa irratti cimnee hojjechuu qabna jedhan. Aanaa keenya baane anfilloo dhaquu hin dandeenyu. Dur miillaan deemne akka barbaanne deemna. Halkan keessa guyyaa keessa akka barbaade namni deema. Amma garuu obboleessuma kokkaraa dhaabatetu na eega. Eessa rattaa eessaa galtaatu jira. Haa ta'u isa kana isin duwwaati irratti qabsaa'atu hin taane walumaan itti qabsoomne. Nuyi naannoo kana kan jirru Sayyoo keessa kan jirru Anfilloo keessa kan jirru namni buna isaa funaannate nama heertu. Buna hin galfanneen harkuma warra seera gammaa jettanii sanattu galee jira. Sana gochuu fi adeemsi amma nageenyaaf ka'amee jiru baay'ee namatti tola. Nageenyi mariin argama wal mari'achiisuudhaan malee. Maraatanii miti mari'atanii biyya bulchuu irratti kan baadiyyaa kunuu akkam mari'achiisaa jiru warri godinaa maalluun jettu warra sun nuuf dhageessisaatiin isaan nu dhagaanii agalanii baadiyyaan mari'achiifamaa jira. Maal keessa jira? Qaala'insi jireenyaa isaan mudates madda rakkoo nageenyaa akka ta'ee fi rakkoowwan bulchiisa gaarii jiruuf jireenya isaanii irratti hudhaa ta'an akka nuuf furamu jechuunis gaafata. Simmintoonni gaddaa riiba jaan bitamu hara 2200 magaaziniin fi galee miti misuma magaaziniin yoo akkas ta'e sana jechuun maayitu. Dibatii jijjiirraa alaatiin galu dibatii nyaataa zayitii isaa afaan hollaa keessa nyaatiin jennu innis 2900 warri biyya keessatti hojjetan jedhanis xaanaadhaaf 2900. Ibsaan ammaa baabura warri baabura midhaanii qabu kan ibsaa isa baaburaa dhiisee amma kan naafxaa filateera. Baaburri ibsaan kun baattiin isaa kun tilmaaman qabu ilaata maaliin nuun ibsine 2020 si ga'e. 2025 si ga'e 2050 si ga'e waraqata isiniin gaajama. Inni baaburicha hojjete immoo 2010 geessuma inni hojjete. Taataan Wallagga irraa eega dhaabatee lixa Wallaggaatiif qallamu Wallagga irraa eega dhaabatee tureera. Uummati kan deemu minibaasiidha. Dhimma nageenyaatiin qabamee achumaan dhibee amma namni kontoraa fudhatee deema walitti qabatee haayiruu fi isaan iyyuu balaarra nama buusaa jiru hin ariifatu waan ta'eef. 1100 irra jiran natti fakkaata 1200 asiif hin finne. Murtoo yaa'iin darban hojiirra ooluu kan danda'u yoo tokko taane walutumne qofa jedhan bulchaan godina qeellan Wallaggaa obbo Gammachuu Gurmeessa. Hojiirra oolmaansa yoo nuti waliigallee oole yoo walutumneen oole yoo akka magaleessaa tokko bosona taa'ee Oromoo irratti dhukaasee qabeenya Oromoo gubaa yeroo fudhata malee immoo xumurama. Kanaafuu tokko haa ta'a. Rakkoowwanii fi gaaffiiwwan ka'aniifis deebiin itti kennameera. Qaala'insa jireenyaa murtii yaa'ii tokkoffaa paartii keenyaatiin darbe araarama waliitti haa qabsoofnu haa sirreessinu. Iddoo hundaattuu mootummaa qofa eegna yoo ta'e rakkoo ta'a. Tokko oomishaaf oomishummaa dabalu carraa qabna. Keessaayyuu qeellee Wallaggaan lafti qotiisaa bal'aatu jiru. Hoogganaa biiroo bulchiisaaf nageenya Oromiyaa obbo Shaafii Huseenii fi koomishinarii koomishinii gumurukaa federaalaa obbo Dabalee Qabataa sirna maree hawaasaa godina qeellee Wallaggaa irratti argamuun. Ibsaan akkas hin jettan garaa guutuu kan ammallee hoogganuu hin dandeenye ibsaadha. Deemee boordii isaas keessa isaas namoo keenyatu jira. Isa sirreessuudha amma dhumaatti itti deemna. Ijaarsa piroojektii hojii walqabatee garuu rakkoon jiru rakkoo lama walumaa gala. Tokkoffaa ijaarsa jalqabanii karaa baay'ee deemanii bakka rakkoon nageenyaa jiruttis bakka rakkoon nageenyaa hin jirrettis nageenya jala dhokachuutu jira. Miti bakkuma rakkoon nageenyaa jirutti immoo gatii kaffaluudhaa qabnu kaffallee rakkoolee bu'uura misoomaatii hojii walqabatanii godina kana keessa jiran hiikamuudhaa qabuun ejjennoo keenya. Dinagdee biyya kanaa irra tolchaa jirru sammuu sirreessuudhaan ni jalqaba. Sirni siyaasa biyya kanaa, sirni ijaarsa mootummaa biyya kanaa, sirni heera biyya kanaa, sirni seera biyya kanaa, sirni hojmaata biyya kanaa, sirni caaseffama biyya kanaa, sirni caaseffama dinagdee biyya kanaa akka diinni raasee buqqisuu hin dandeenyetti amajaajiin tures haaraa biqiluuf qophaa'us qawwee murmursus akka inni itti argamaa jirutti alaaf keessa raasuu karaa hin dandeenye buqqisoo karaa hin dandeenye argaamuu danda'a irreeffatinaa.